Nagaa fi haraarri jaalalli waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Hordoftoota koo akkam jirtu? Nagaa keessanii galata waaqayyoon nagaadha. Guyyaarraa walaloo gabaabduu tokko qabadhee dhufeen jira. Turtiin keessan na faana ta'u kan isinitti tolu immoo laayik, sheer, koomentii godha. Maatii haaraa namni sabskiraayib gochuun maatii yuutuubii koo ta'an isiniin jedha. Mata dureen walaloo koo hin sodaadhu jedha. Duulli na marsee naannoo koo buufatuyyuu garaan koo hin sodaatu. Sadiinni sobee dhaadhatu hani qaba waaqayyoo gaachana kootu isatu. Nama isaa amanatu inni raawwate hin gatu. Nama isaa amanatu inni raawwate hin gatu. Osuma diinni koo bodee isaa darbatu hamuummatee ilkaan isaa qaratu. Ammoo ichaan darbeera gooftaan galata argatu. Anmoo ichaan darbeera gooftaan galata argatu. Hinbirradhu haala baraa ilaalee waaqayyo gooftaan haqiiqaan na waame. Kakuu jireenyaa malee hin qabu kakuu du'aa hamala hitti ta'ee diinni koo akkasumaan joora. Kakuu jireenyaa malee hin qabu kakuu du'aa hamala hitti ta'ee diinni koo akkasumaan joora. Gooftaan sinaa eebbisu.